geesseta sana dhiphisa jiru hin argine miti argiteeta gaafinaanis gaafadhe hundi isayyuuf jira fuula kee ogeetti deebiitti laata maaleen godhuu karaa kee guyyaa kee malee waan gootu jedhetaan obseesiga rakkoon hammam yoo baay'ate namni kee godhuu nan beeka yeroo kee malee sannuftu jedhetaan obseesiga rakkoon hammam yoo baay'ate namni kee godhuu nan beeka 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 namni kee godhuu nan beeka. Nagaan Waaqayyoo bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Kun torbanitti takkaa kan isiniif dhiyaatu barumsa waa'ee addunyaa si'anaaf har'aa boruu fi gara fuulduraa karaa mana barnootaa macaafa qulqulluu ifa Kiristoos Baayibil Instituutii yommuu ta'u, ji'oota 3 darban duraaf waliin barumsa adda addaa waliin barachuun keenya ni yaadatama. Dhaabbati keenya yookiin immoo ifa Kiristoos Baayibil Instituutiin bu'uurri isaa magaalaa Naqamteetti kan jiru yogguu ta'u, har'a tireeningii leenjiiwwan adda addaa barumsa adda addaa bakka adda addaatti obboloota koo wajjin laachaa jirra. Kanaaf keessumaa obboleessi keenya guutuun hojii kana bal'inaan irratti hojjechaa jira jechuudha. Ani karaa onlaayinii kana barumsa tokko tokko barsiisa. Kanaaf Waaqayyo baga jiraachisee guyyaa kana isiniin gahe jechuun barbaada. Sababni isaa qabeenya kam caalaa, beekumsa kam caalaa, guddina kam caalaa inni guddaan jiraachuudha. Addunyaarraa inni guddaan qabeenya guddaa, beekumsa guddaa ton taane ani waan laman kadha. Inni tokko inni samii akkanatti hin hir'anne, inni lammaffaan immoo nagaa akkan ta'u. Harki miilli kalee onnee ribuu fi seelonni kofti shunkoo akka nagaa ta'an hin barbaada. Kanaaf kaayyoon koo inni guddaan dhalootaaf nagaa hawuudha. Nagaan siniif haa ta'u jechuudhaan gara barnoota kootti otoo hin deebiin macaafa qulqulluu keessaa nan dubbisa. Akkas jedha. Macaafa Qoronxoo isa jalqabaa boqonnaa 6 lakkoofsa 12 haga 14tti akkana jedha. Namni anaaf wanti hundinuu dhowwaa hin qabu jedhu jira. Garuu wanti hundinuu immoo isa hin gargaaru. Anis wanti hundinuu dhowwaa hin qabu nan jedha. Garuu waan tokko anarratti gooftummaa hin godhatu. Namni tokkos nyaanni garaachaaf kenname. Nyaanni garaachaaf kenname. Garaachis nyaataaf kenname ni jedha. Waaqayyo immoo kanas sanas lafatti ni dabala. Dhaqni garuu hojii halalummaatiif namaaf hin kennamne. Inni gooftaadhaaf hojjechuuf kenname. Gooftaanis dhaqna namaatiif ni yaada. Waaqayyo immoo goofticha kana du'aa kaaseera. Nus akkasuma immoo humna isaatiin du'aa nu kaasaa jedha. Ameen. Torbee darbee waa'ee teknoolojii wajjin wal qabsiisee wantoota muraasa har'a addunyaan keessa jirtu ilaaluu jalqabne turre. Keessumaa torbeewwan sagarasii keessatti waa'ee har'a dibata addunyaa yookiin immoo kosmootiksii addunyaa keessa ilaallee torbee darbee kan nuti irratti fookas goone ilaalle waa'ee rifeensa mataati. Har'a addunyaan kun dhimmi addunyaa dhimma rifeensa mataa kan ta'ee fi namoonni baay'een jireenya isaanii guutuu taayimii isaanii yeroo isaanii kan konsuum godhan rifeensa mataa diizaayinii isaa hin beekne sirreeffachuudha. Jenneerra. Kanaaf addunyaan kun hundumtuu rifeensa mataa isaatti gammada akka hin taaneef inni dheeraan akka gabaabsaa jiru, inni gabaabbate immoo akka dheereffachaa jiru. Kunis immoo Waaqayyoon inni ati naaf kennite sirrii miti akka hin taane jechuudhaan koomentii yookiin immoo mormii dhaloota Waaqayyoo irratti kaasaa jiru akka ta'e hubanneerra.
Kanaaf inni tokkotti dabalataa, inni tokkotti rifata. Kana jechuun inni ati na uumte yaa Waaqayyo sirrii miti jechuu akka ta'etti akka hiikamuu fi namoonni baay'eenis rifeensa kana dizaayinii isaa kan hin beekne dhaloota hedduurraa koppii godhanii kan isan fayyaduuf kan isan fayyadu hin beekne dizaayinii adda addaatti fayyadamne kan ulfina Waaqayyoof hin taane yeroo keenya akka gubnu dhalli namaa kamiyyuu rifeensa mataasaa dizaayinii barbaadeen sirreeffachuu akka danda'u. Garuu wanti hundumtuu kun immoo kan inni ta'uu qabu ulfina Waaqayyoo keessatti. Namni kamiyyuu rifeensa isaa bareechachuu fuula isaa dizaayinii barbaadeen sirreeffachuu akka qabu. Wanti hundumtuu garuu akka ta'utti jedhama caafni qulqulluu waan ta'eef jireenyi keenya, uffanni keenya, deemsi keenya akka ta'utti macaafni qulqulluu nu abbooma. Nuyi addunyaan fiigdee fiigna ta'uu hin taane, dibata kamiin bareenna ta'uu hin taane, ayyaana Waaqayyoo isa nurra jiruun bareenna. Kanaaf dibata alaa caalaa kan nuti fookas gochuu qabnu sammuu keenya isa rifeensa isaa adda addaa yeroo keenya gubnee tajaajila keenya gubnee waan hunda keenya gubnee rifeensa mataa isa bakkee isaa irratti fookas gochuu otoo hin taane inni guddaan bakkee isaa gabbisuurra keessa isaatti gabbisuudha. Kunis immoo hafuura Waaqayyootiin gabbachuu akka qabu malee bakkeen bareenne keessi keenya yoo fokkise gatiin qabu. Inni guddaan sammuun keessa buqqeen isaa bareedu otoo hin taane keessa haa bareedu. Inni kunis sammuu dhalootaaf hojjetu, sammuu Kiristoosiif hojjetu. Malee bakkeen isaa bareede borurraa dhumuu danda'a. Har'a addunyaan rifeensa mataa ishee biqilchuuf jettee halkanii guyyaa akka kaachaa jirtu. Garuu biyyoota keenya keessatti qorichuma karaarraa jiranii shaampoo adda addaa rifeensa biqilcha jedhanii namoonni gurguratan qorichi kamiyyuu rifeensa mataa akka fayyisuu magarsuu akka hin dandeenye. Yaaliiwwan har'a gaggeeffaman keessaa qorichoonni akka minoxidil fi finasteride jedhamanii qorichoonni lamaan kun gabaarra yoo jiraatan illee biyya keenya keessa akka hin jirree fi rifeensi mataa kunis immoo inherited male inherited baldness waan ta'eef tasumayyuu akka fayyuu hin dandeenyes genetic waan ta'eef tasuma fayyuu akka hin dandeenye. Kanaaf inni guddaan rifeensa keenya kunuunfachuu caalaa jireenya keenya hafuuraa kunuunfachuu keessa isaa gabbifachuu akka barbaachisu macaafa qulqulluu keessaa waliin qabannee ilaalleerra. Itti fufees wantoota nuyi jalqabnee ilaalle keessatti teekinooloojii duukaa wal qabatee kan dhufe inni guddaan dorgommii ispoortiiti. Har'a addunyaan dorgommii ispoortii cimaa keessa jirti. Sababni isaa akka miidiyaa guddaatti kan odeeffamu inni guddaan har'a dorgommii ispoortiiti. Iddoo guddaa kan qabu dargaggoota keessatti dabalatee namoota gurguddoo dabalatee bakka guddaa kan qabu dorgommii ispoortiiti. Dorgommiin ispoortii kun bakka jaallatamummaa kan qabuu fi namoota hedduu biratti illee haala addaatiin kan dinqisiifatamudha. Kunis immoo jireenya namoota hedduu biratti baay'ee jaalatamaa kan ta'e namoonni baay'een akka jaalatanii fi keessumaa immoo biyya keenya keessatti taphi kubbaa miilaa biyyoota gurguddootan keessatti warreen akka booksingii fi akkasumas baaskeetboolii jireenya namoota hedduu involvii godhanii akka jiran waliin barachuu jalqabnee turre. Kanaaf dhimmi kubbaa fi dhimmi ispoortii har'a dhimma addunyaa akka ta'e bakka deemutti namni hundumtuu kan inni odeessu miidiyaa dhaggeeffachuuf turullee namni waa'ee miidiyaa taphaa yookiin immoo ispoortii akka ta'e akka jaallatu keessumaa konfiraansii hafuuraa gurguddaa fi walgahii addunyaa caalaa bakka ispoortiitti namni akka walga'u konfiraansii gaggeeffamaa jiru caalaa namni bakki inni itti walgamu istaadiyeemii kubbaa miilaa yookiin immoo istaadiyeemii akka tasaate namoonni baay'een garuu jireenya akka gammachuutti akka lakkaan taphni ispoortii akka gammachuu guutuu namaa laatutti sammuun dhala namaa amansiise akka jiru. Kunis immoo har'a addunyaan keessa jiru keessatti namoonni baay'een hamma Kiristoosiin jaalataniif jireenya isaanii obboleessa isaanii jaallatan caalaa hamma taphattootaaf gatii laatan. Kunis immoo namoonni baay'een kilabii deeggaraniif gatii guddaa laatu malee waldaa isaaniif gatii laatan. Kaayyoo isaaniif gatii laatan, jireenya isaaniif gatii laatan. Hamma taphataa kilabii biyya tokko deeggaran obboleessa isaanii tokko akka hin jaalanne, waldaa isaanii akka hin jaalanne, hangafa isaanii akka hin jaalanne bara kana keessa jirra. Kanaaf hamma of beekan caalaa, hamma hiriyaa isaanii beekan caalaa dhaloonni baay'een hamma taphataa biyya Ingilaandi beekanitti hin ga'u. Kanaaf taphataan biyya Ingilaandi tokko averejilii miindaa isaa torbanitti paawundii 300 yoo nyaate kun immoo dhaqee naannoo guyyaa tokkotti birrii Itoophiyaatti naannoo miiliyoona 1.7 kan nyaatu. Daqiiqaa tokkotti qarshii 3,000 ol akka argatu. Kun immoo biyya keenya keessatti isa inni daqiiqaa tokkotti nyaatu biyya keenya keessatti miindaa ji'a tokkoyyuu akka hin guunne. Sababni isaa isaaniif jireenyadha. Nuuf garuu otuman beekin jireenya isaanii keessa galle. Biyya keenya keessatti taphataan kilabii Arsenaal tokko Manchester deeggarsaan tasuman galu. Inni taphatu garuu jireenya isaa iddoo barbaadetti jijjiirata.
nuni garuu hin jijjiirrannu. Sababni isaa jireenya keenya keessa maayindi kontiroolii ta'eera. Kanaaf dhalli namaa biyya keenya keessatti hamma kilabii isaa jaallatu riyyaa isaa hin jaallatu. Hamma kilabii isaa jaallatu mana barumsaa isaa hin jaallatu. Hamma kilabii isaa jaallatu dhaloota obbolaa isaa hin jaallatu. Kanaafi har'a waldaa kiristaanaa keessas gaafa teenya ilaallu taphi kubbaa miilaa daqiiqaa 90 taphatamu keessatti dhalli namaa otoo hin dadhabiin daqiiqaa 90 guutuu dhaabbata. Waldaa kiristaanaa keessatti lallaba dubbii waaqayyoof garuu daqiiqaa 30 kan hin dhaabbanne jilbeeffatee daqiiqaa 10 kan hin kadhanne kubbaaf garuu gatii guddaa laata. Because the time is time of mind control. Time of mind control. Kanaaf ijoollonni baay'een fi dargaggoonni baay'een isaanii inni guddaan isaanii kan irratti focus godhan inni guddaan kan isaanitti focus godhan taphattoonni kun kophee isaan uffatan lakkoofsa isaatti taphatan haadha manaa isaanii fira isaanii lammii isaanii beeku. Har'a dargaggoonni baay'een adaadaa isaanii kan hin beekne fira isaanii kan hin beekne eenyummaa Roonaaldoo eenyummaa Meesii beeku. Kun immoo dhaqee of wallaallee namoota biraaf akka gabroom sammuun akka gamroomnuun godheera. Har'a daa'imman xixiqqoon abbootiif haadhi televezyiinii bitanii mana keessa kaa'u. Ijoolleen garuu kan isaan ilaalan abbootiin hin beekan. Kanaaf ijoolleen kan isaan beekan taphataa abaluun, akterii abaluun yookiin immoo muuziqeessa abaluun kopheen isaa maal jaalata akka nama wajjin jiraataa turetti waa'ee isaa beeku. Garuu adaadaan isaanii, akkoon isaanii, safuun isaanii, eenyummaan isaanii maal akka ta'e hin beeku. When we come to this spiritual macaafni qulqulluun maal jedhanii hin beekani. Oromoo ta'uu isaanii keessatti waa'ee aadaaf safuu Oromooillee hin beekan. Gara lammummaatti yoo deemne eenyummaa isaanii hin beekan. Kaleessa maal ture seenaan beekan. Kan isaan beekan garuu biyya Ingilaandiitti akkas ta'e biyya akkasitti akkas ta'e jedhu hin beeku. Kilabii tokko keessa dhalli namaa har'a taphattoota 12 isaanii maqaa isaanii waama. Macaafa qulqulluu keessatti garuu ergamoota Yesuus Kiristoos 12 isaanii namni maqaa isaa hin beekne hedduudha. Kanaaf isa kamtu nurratti moo'ee jira jechuu dandeenya laata. Kubbaa ilaaluun bareedaadha. Kubbaaf jiraachuun garuu jireenya miti nan jedha. Kanaaf jireenya keenya keessatti namni karaa deemu irratti bakka deemu irratti dhimmi ittiin taphatamu waa'ee tapha ispoortiiti. Namni kan inni wal falmu mata duree guddaa wal falmiis isuma kanadha. Namni waa'ee hiyyeessa gargaaru dhalootaaf jiraachuu waa'ee lammiisaaf dubbatu hin jiru. Kan inni guddaan akka dhimma ishuutti taasisuu isa kanadha. Keessumaa namoonni baay'een sababa kanaaf jecha bokkaa keessa, rooba keessa, bakka qorraa keessa halkan guyyaa osoo hin jedhiin lubbuu isaanii dabarsanii bakka itti taphni kun gaggeeffamu dhaqanii ilaalu. Gatii kaffalanii ispoortiif gatii guddaa kaffalu jechuudha. Kanaaf haala mijanne keessatti kana keessa jiru. Kanaaf yeroo baay'ee wantoonni kun gaafa jireenya keenya keessatti ilaallu har'a namooti baay'een tapha kana qumaara yookiin gaambiliif susceptibilidha. Har'a taphoonni baay'een naannoo Finfinnee keessatti ilaalamu hundi isaanii qumaara irratti ta'eera. Kilabii kana immoo kilabii kootu immoo kankoo kan jedhutti deebi'eera. Kankoo kan jedhutti deebi'eera. Kanaaf yeroo baay'ee qarshii guddaa westi gochuudhaan dhalli namaa illee isa kana duwwaa otoo hin taane hiriyyaasaaf shaayii bituu caalaa ittiin kubbaa ilaalutti akka gammadu. Abbaan illee ijoollee isaa gargaaruuf kophee daftara bituu caalaa ittiin kubbaa akka bituu yookiin immoo ittiin kubbaa bituutti akka gammadu. Kanaaf yeroo baay'ee qarshii qabsiisuudhaan yookiin immoo qumaara taphachuun addunyaan kun tapha kubbaa keessatti gatii guddaa qabdi. Har'a immoo biyyoota guddatan keessatti wanti nuti ilaalaa jirru namni qarshii qabeenya isaa gurguree sababa kubbaa fixeef haadha manaa illee kan akka qumaaraatti qabsiisu baay'ateera. Kanaaf haadha manaa isaanii qumaara qabsiisanii kan taphatan yookiin immoo kilabii kan deeggaran har'a hedduudha. Kanaaf bara amma keessa jirru kana keessa baratti sammuun keenya kubbaaf garroomee jira keessa jirra. Kanaaf har'a dargaggoonni baay'een gaafa kubbaa ilaalan kilabii isaanii kilabii koo caalaa kilabii koo caala kan jechuudhaan wal falmaniif garee uumanii kan warreeban hedduudha kan wal ajjeesanis hedduudha. Nuni asitti lafa jarri nun beeknetti uumamuu keenya hin beeknetti wal ajjeefna. Jarri garuu uumamuu keenya hin beekani. Unumitii biyya keenya iyyuu hin beekani. Lafa keenya iyyuu hin beekani. Nuni garuu dabarree isaaniif qabsoo guddaa keessa gallee jirra. Obboleessa obboleettii ko eenyuuf qabsoo jirta laati? Eenyuuf qabsaa jirta laati? Either does really Messi or Ronaldo or Neymar knows you si beekaa laati? Nu beekaa laati? Inni guddaan kilabii laati. Kilabiin madda gammachuu keenyaa otoo hin taane madda bashannana keenyaati. Kubbaa ilaaluuf itti gammanna.
tontaan inni guddaan gammachuu dhugaa namaaf hin laatu. Garuu kubbaan kan ilaalamu yoomiyyuu taanaan ittiin bashannanuuf wantoota bashannanaa keessaa kilabiin ittiin ilaalamuu danda'a. Har'a namoonni baay'een kilabiin isaanii gaafamoo nama bukkee isaanii kan dhaan kan warreeban hedduudha. Dabalataan immoo televezyiinii ilaalan kan dhagaadhaan rukutanis hedduudha. Kun immoo har'a garaagartummaa dhaloota gidduutti fideera. Namoonni baay'een dargaggoonni magaala keessaa kan garee uumanii akka nama siyaasaa fakkeessanitti warreebanis hedduudha. Kun immoo ilaalcha adda addaa wal caccabisaa tokkummaa fiduu dhiiseera. Abbaan manaa fi haadha manaallee kan kilabii adda addaa deeggaruudhaan kan gaa'illi isaanii diigame lakkoofsan qabu. Mana keessatti ijoolleen firriif lammiin sababa kilabiitiin kan gargar diigaman kan wal jibban hedduudha. Jaalalli diigamee hammina gidduu keenyatti dhufe. Nuni garuu hin beeknu. Foon lafa jiru cululleen samiirraa wal lolti jedhama. Kan Ingilaandii taphatamuuf, kan Ispeenii taphatamuuf, kan Biraazilii taphatamuuf, yookiin kan Ispeen yookiin Jarman, Faransaay taphatamuuf nuni garuu lafa fagoo irratti wal lolaa jirra. Lafa fagoo irratti wal dhiphisaa jirra. Obboleessa ko obboleettii ko inni guddaan dhimmi ispoortii dhimma addunyaati malee dhimma waaqayyoo miti. Dhimmi ispoortii dhimma addunyaati malee dhimma lubbuus miti. Be focused on your life. Lubbuu kee irratti xiyyeeffachuu qabda. Kilabii ilaali deeggari rakkinan qabu. An akka koo kubbaa ilaaluuf jaallatuus hin jiru. Garuu jireenya koo kaayyoo koo kubbaan kaayyoo koo naan caalu. Kubbaan jireenya koo naan caalu. Kubbaan eenyummaa koo naan caalu. Yeroo koo gubee gaa'ila koof barnoota koof jedhee haala koof jedhee kubbaa caalchifachuu hin qabu. Inni guddaan kilabii kubbaa kamiyyuu ilaali. Ispoortiitti bashannani. Yoo ilaalte itti hojiitti geeddaruuf yaali. Garuu kanatti fookas gochuu qabdu. Inni guddaan kubbaan jireenya kee ol sii ta'uu hin qabu. Gaa'ila kee ol sii ta'uu hin qabu. Obboleessa kee ol sii ta'uu qabu. Kaayyoo kee ol sii ta'uu qabu. Kan dursuu qabu kaayyoo keeti. Kan dursuu qabu jireenya keeti. Kanaaf yeroo bashannana kee ilaali malee jireenya kubbaan buddeena siif hin ta'u, kubbaan barnoota siif hin ta'u, kubbaan gireedii siif hin ta'u, kubbaan milkaa'ina siif hin ta'u. Kan milkaa'ina sii ta'u hojjettudha. Bear in mind. Never lose your time in unwanted place. Bakka hin taanetti yeroo kee hin gubiin. Sababni isaa dhalli namaa baay'een kubbaan sammuun nama maaliif kontrool ta'e gaafa jennu inni guddaan nama uf amansiise wanti seeneen malee ergaa biraan qabu. Ergaa biraan qabu. Inni guddaan seexanatu sammuu namaa irratti hojjete miti. Namnumti baay'ee walirraa waan argeef kubbaa waan nama bashannansiisa boqachiisa waan jedheef dhaloonni baay'een sana follow godhe. Har'a immoo namoonni baay'een keenya follow warra kaa waan goonuuf irraa fudhanne malee seexana sammuu keenya control godhe miti. Garuu teknoolojii sammuu keenya control godhe. Gaarii nutti fakkaatee walirraa fudhannee control taane. Amma nan jedha. Kilabii deeggari. Ilaali garuu kaayyoo keetti bu'uu hin qabu. Dhimmichi dhimma jireenya kee ta'uu hin qabu. Dhimmichi is an extra additional ta'uu qaba. Hojii kee ta'uu hin qabu. Madda galii kee ittiin argattu ta'uu hin qabu. Kana jechuun ittiin kumaara taphattee, ittiin deeggartee, ittiin kilabii uffata qabeenya kee waan hundumaa gurgurtee kilabii deeggaruu uffatan bitatiin. Shurraabii maaliyaa kilabii kana deeggaruuf jettee 19 hin geeddariin inni guddaa jireenya keef kan ta'u jalqaba uffadhu. Sababni isaa kilabii kam uffadhe Arsenal, Manchester City, Barca, Real Madrid, whatever, Bayern Munich yookiin PSG uffadhe jarri nam beekan. Kanaaf akka nam tokkotti kilabii tokko deeggara. Akka nam tokkotti kubbaa ilaala. Inni kun rakkinan qabu. Garuu nan jedha kaayyoo kee irra sii caaluu hin qabu. Abbaarra namni namaaf hin ulfaa'u. Kan ulfaa'uu qabu abbaa keeti. Ufuma kee mataa keetti ulfaa'uu qabda. Kaayyoo kee ulfoofta kaayyoo keef deessan. Inni taphatus kaayyoo isaa ulfaa'ee kaayyoo isaaf daa. Kanaaf lafa fagoo jirrutti waliin dhiphinnu obboleessa keen jibbiin haadha manaa kee ijoollee keen jibbiin kan si caaluu qabu isa si bukkee kee jirudha. Dhimmi odeeffamuu qabu dhimma kubbaa ta'uu hin taane dhimma addunyaa inni odeeffamuu qabu dhimma waa'ee kaayyoo kee ta'uu qaba. Jalqaba kanatti odeessuu qabdu waa'ee kaayyoo keeti. Jalqaba kanatti odeessuu qabdu waa'ee barnoota keeti. Jalqaba kanatti odeessuu qabdu waa'ee gaa'ila keeti, waa'ee hiriyyaa keeti bor maal akka gootudha. It should be first plan. It should be for your objective. It should be you should have to lie down for your objective to achieve. Kan dursuu qabu isa kanadha. Kanaafi wantoota goon hundumaa keessatti akkas jedha. Macaafa Xiimotewos duraa 6:11 as jira. Ati garuu nama Waaqayyoo kana hundumaa irraa fagaadhu. Qajeelinaaf akka nama Waaqayyoof jiraachuuf amantiidhaan jaalalaaf obsaaf gara laafummaadhaan dhamai jedhee dubbata. Kanaaf nan jedha inni guddaan addunyaan kun addunyaa kam keessa yoo jiraatte iyyuu barri kun bara addunyaa kam keessa yoo jiraatte iyyuu kan dursuu qabu nuti kaayyoo keenya isa nurra jirudha. Kanaaf dhimmi ispoortii dhimma addunyaati malee dhimma Waaqayyoo akka hin taane. Dhimmi ispoortii dhimma miidiyaati malee dhimma eenyuyyuu akka hin taane. Dhimma ispoortii dhimma buddeenaa akka hin taane dhimma jireenyaa akka hin taane. It should be an extra akka jireenya dabalataa otoo hin taane akka itti bashannanu duwwaa nuuf haa ta'u. Dargaggeessa koo dargaggeettii koo Arsenaal jettee obboleessa keen jibbii, Manchester jettee obboleessa keen jibbiin
Arsenaalin laaluuf jettee charchii sagantaa qabdu hin gubiin. Manchesteriif jettee sagan obboleessa keen jibbiin, bara keen jibbiin, karaa keen jibbiin. Live for the truth, live for the truth. It should be. Lafa nun beeknetti nuni fagaannee nutti hin fakkaatne. Koppii biyya kamiyyuu fudhannee hin jiraannu. Kilabii deeggarra malee buddeena hin godhannu. Jireenya keenya dabarsinetti hin laannu. Kun dhimma ispoortiiti. Qabxiin inni ta'an waa'ee sooshaal miidiyaati. Qabxii irra ilaalu keessaa waa'ee sooshaal miidiyaati. Har'a sooshaal miidiyaan wantoota addunyaa keessatti bal'atanii jiran keessaa inni tokko isa tokkodha. Jireenya fuuraa keenya progress either forward yookiin backward wantoota godhan keessaa isaan tokko inni kun sooshaal miidiyaadha. Sooshaal miidiyaan intarneetii dabalatee jechuudha. Har'a intarneetiin dabalatee wantoota adda addaa dhaloonni namaa fayyadamu. Warreen akka feesbuukii, warreen akka iskaayipii, imeelii, jiimeelii, yahoo meelii, tiwiiterii, telegiraamii, waatsaappii, wiichaatii, instaagiraamii, QQ, tiiktookii, akkasumas tiwiiterii, tumbilar, orkii zooniin har'a wantoota addunyaa keessatti bal'inaan fayyadamaa jiran keessaa isaan tokkodha. Keessumaa jechi intarneetii jedhu normaalii kan inni wal qabatu intarneetiif jechi globalization jedhu bara 1961 kan abuuraman yoo ta'u normaalii previously isinitti beekture. Globalization is a process of internal integration arising from interchange of ideas, views, products as well as in terms of technological infrastructures as well as the interdependence in different sectors so that the world is on one globe. So that addunyaa kun addunyaa qe'ee tokko akka taatu jechuudha. Bara 1961 keessa namichi intarneetii Leonard Keynork jedhamu gara intarneetii imeela yookiin immoo intarneetii kana gara addunyaatti akka abuuree fi bara 1972 immoo namichi Roy Thomson jedhamu imeelii akka uumee fi addunyaan kun achirraa qabdee dhiyeenya kana hojii kana keessa akka galte dubbanneerra. Barnoota keenya gara jalqaba faayidaa miidhaa teknoolojii kana yookiin immoo intarneetii kana hedduu isaa kaaseera. Har'a garuu wantoota tokko kaasuu jalqaba. Har'a addunyaa keessatti inni guddaan namoota jiran keessaa harki 59 intarneetii akka fayyadamu. Harki 59 jechuun around 4.66 billion people are currently using an internet. 4.66 billion people are currently using an internet. Kana jechuun daataan kun barana kan ta'u bara darbe garuu waggaatti namooti intarneetii fayyadaman bara kana keessa duwwaa namooti itti fayyadaman intarneetii fayyadaman giroo kan inni ta'an namoota miiliyoona 321 akka haaraan itti dabalaman namoota waggaatti kan dabalamu kana yoo ta'u guyyaatti intarneetii kan fayyadamuuf itti dabalamu namni haaraan namoota 875 per day. About 875,000 people are new users per year. The added new users are around 321 million in the past 12 months. Kanaaf namooti dhalatan garuu guyyaa tokko keessatti per year 18 barsis per 100,000 kuma tokkodha. Namooti dhalatan namni dhalatu 18 tuqaashan barsi per 1000 dha yoo ta'u namoonni waggaatti intarneetiitti itti fayyadaman garuu har'a namoota miiliyoona 321 globaalii garuu har'a intarneetii kan fayyadaman namoota biliyoona 6.44 yookiin immoo harka 59 irra gaheera jechuudha. Harka 59 irra gaheera jechuudha. Kanaaf har'a addunyaa jirru kana keessatti wanti hubatamuu qabu biyyoonni guddatan baay'een isaanii intarneetii akka hir'isaa jiranii fi gariin garuu baay'ee keessatti akka kufaa jiran. Fakkeenyaaf har'a top internetii users warreen jedhaman warreen akka China fi England miti. Yeroo baay'ee teknoolojii kana kan fidan biyyoota akka China fi USA yoo ta'u garuu kan itti fayyadamaa jiran biyyoota biraadha. Har'a uummata China keessaa parsentiin 63.3 duwwaatu internetii fayyadama. Kanaaf har'a Chinaan biyyoota internetii fayyadaman keessa akka addunyaatti 98ffaarra biyya jirti yoo ta'u USA keessa garuu harki 96.26 internetiitti kan fayyadamu yoo ta'u USA'n har'a sadarkaa 14ffaarra fayyadamti. Keessumaa Icelandonni har'a tokkooti haga 5tti qabatan warreen akka Falkland Iceland, warreen akka Andorra, Bermuda, Iceland fi Kuwait warreen jedhaman harka 1.5tti qabataniiru. Kanaaf parsentii 100 keessaa namni 99 internetii fayyadama jechuudha. Internetii fayyadama jechuudha. Itoophiyaa keessatti har'a gaafatee ilaalamu
Itoophiyaa keessatti namoota interneetii fayyadaman har'a approximately total population keessa harka 18.6dha. Kanaaf akka addunyaatti biyyoota jiran keessa interneetii fayyadamuudhaan Itoophiyaan harka sadarkaa 185 irra jirti. Sadarkaa 185 irra jirti. Har'a gaafa taa'amee yaadamu har'a globaalii kanneen ilaalu akka addunyaa keessatti namooti feesbuukii fayyadaman globaalii namoota miiliyoona 2.7dha. Kana jechuun biyya keenya keessatti namoonni baay'een feesbuukii fayyadaman malee akka addunyaatti garuu sooshaal miidiyaan baay'ee fayyadamu wiichaatiidha. Namoonni biiliyoona 1.06 ta'an wiichaatiitti fayyadamu. Namooti instaagiraamii ta'an immoo naannoo namoota biiliyoona 1 yommuu fayyadaman QQ kan fayyadaman miiliyoona 861 fi tumbilar kan fayyadaman naannoo miiliyoona 642ti. Keessumaa Qzoonii kan fayyadaman immoo naannoo namoota miiliyoona 632 yoo ta'u, TikTok kan fayyadaman immoo namoota miiliyoona 500 fi Twitter kan fayyadaman miiliyoona 335dha. Kanaaf Gmail kan fayyadaman har'a biyya keenya keessatti kanneen fayyadaman naannoo miiliyoona 1.8ti. Biyya keenya keessatti wantoota beekaman keessaa tokko Telegiraamidha. Akka globaliitti Telegiraamiin namoota miiliyoona dhiyeenya kana miiliyoona 500 akka fayyadaman gabaasni tokko jira. Gara Itoophiyaatti gaafa teenye ilaallu Itoophiyaan har'a addunyaarraa sadarkaa dhumaarra yookiin immoo sadarkaa 185 irra jirti. Kanaaf Itoophiyaa keessatti akka bara 2020tti namoota interneetii fayyadaman namoota miiliyoona 21.4dha. Kanaaf interneetii dabalatee jechuudha. Kanaaf guddinni interneetii Itoophiyaa keessatti harka 2.6dha. Kanaaf waggaa tokko keessatti namoota interneetii itti dabalaman bara 2021tti namoota 534dha. Kanaaf keessumaa kanneen keessa har'a feesbuukii kanaan kan fayyadaman namoota miiliyoona 6,137 akka ta'anidha. Kanaaf keessumaa dargaggoonni umrii isaanii waggaa 25-34tti ta'an haafii kanaa fayyadamaa jiru jechuudha. Kanaaf dargaggoonni miiliyoona 3.8 ta'an interneetii kana fayyadamu jechuudha. Kanaaf har'a interneetiin fayyadamuunsaa daataa isaa kan hin fideef karentilii jireenya kiristaanummaa babal'achaa jiru caalaa guddina babal'achaa jiru caalaa sadarkaa barnootaan dhalli namaa fayyadamu caalaa interneetiin akka irra babal'achaa jiru beekuun barbaachisaadha. Kanaaf guddina fiigaa fi jirru caalaa hojii hojjechaa jirru caalaa tarkaanfachaa jirru caalaa har'a guddinni jiru guddina interneetiiti jechuu barbaade. Waldaa kiristaanaa babal'atu caalaa hojii gaarii hojjetamu caalaa interneetota kanatu baay'ee babal'achaa jira. Kanaaf interneetiin har'a addunyaa jirru kana keessatti interneetiin faayidaawwan gurguddaa hedduu akka qabu yeroo darbe ilaalleerra. Kun immoo namoonni baay'een akka wal quunnaman kunoo bifa kanaatiin akka waliin haasofnu keessumaa fira walitti dhiyeessee namoota adda addaa akka wal communicate godhan qorannoodhaaf qo'annoodhaaf akkasumas immoo wal arguudhaaf madda galiidhaaf hojiiwwan gurguddaa interneetiin hojjenne hin jiru. Interneetiin har'a faayidaawwan gurguddaa hin lakkaa'amne jiru. Kanaaf faayidaawwan gurguddaa qaba interneetiin kan hin lakkaa'amne hin jiru. Unlimited benefits. Kanaaf interneetiin faayidaa gurguddaa hedduu qaba. Garuu akkuma interneetiin faayidaa qabu wanti faayidaa qabu hundumtuu immoo miidhaa qaba. Wanti nu fayyadu hundumtuu miidhaa qaba. Kanaaf waan hundumtuu sanyiitti facaafattetu sii marga. Wanta qottee facaafattetu sii marga. Laficharra xaafii facaafannaan xaafii sii marga. Marga facaafte marga sii marga. Atis wantuma search goote internet irraa argatta. Kanaaf internet irraa kanatti argattu wantuma search goote malee wanta searching goone internet irraa hin argamu. Har'a internet duukaa wajji wal qabatee har'a jireenyi kun jireenya qoraattii dhoqqee keessaa fakkaata. Qoraattiin dhoqqee keessaa dhoqqee sababeeffatee nama waraana. Qoraattiin dhoqqee keessaa dhoqqee sababeeffatee nama waraana malee karaarra yoo taa'e namni dhoqqee qoraattii irra hojjetu. Injiraan mataa keessaa mataa sababeeffattee yookiin immoo rifeensa sababeeffattee nama nyaatti. Bofti marga keessaa yookiin immoo bosona keessaa bosona yookiin marga daheeffatee nama waraana. Har'as wantoonni summii ta'an interneetii sababeeffatanii dhaloota keenya waraanaa jiru. Gaarii kan fakkaatu hundumtuu gaarii miti. Waaqayyo xaafii yoo nu laate xaafii sana abbaasaatu feccatee yookiin immoo qulleeffatee daakkatee nyaata. Qualitiin xaafii buddeenaa kan inni determine ta'u xaafii oriijinaala isaa toon taane akka itti qullaa'edha. Xaafii keessa cirrachis biyyoonis jiraachuu danda'a. Akka itti qulleeffattee buddeen tolchattutu murteessa.
akkatitti gingilchite akkatitti tolchite yookiin immoo akkatitti qulleessite akkatitti gingilchite akkatitti miiciteef daaksite akkati bukeeffatte tolchitetu kwaalitii buddeen sanaa murteessa. Arras immoo interneetii kana keessa gaafa fayyadamnu waanuma nuti barbaanne waan nuti fayyadamnetu jireenya keenya determiin godha. Hojii jallaanis hojii gaariinis interneetii kana keessa dhokatee jira. Garuu inni guddaan kan nutti laatame inni guddaan xaafiin hundumtuu waaqayyo quurroof yoo xaafii laate xaafii isaa keessaa kan isheen abbaa ishee funaannatee nyaata malee waaqayyo quurroof adda baasee laanne. Xaafiidhaaf kan ishee fayyadu quurroon keessaa filattee nyaatti. Dhaloonni keenyas garuu keessaa waan filatee nyaatu natti hin fakkaatu. Internet is a good progress. Namoonni tokko waan internetiin fayyadamu irraan fagaadheera. Har'a addunyaa jirru kana keessatti internet irraa fagaachuun hin danda'amu. Sababni isaa har'a jireenya namaa duukaa kan wal simate waan ta'eef internet ala hojii hojjechuun hin danda'amu. Garuu internet irraa fagaachuu otoo hin taane waan fayyadamu keessaa fayyadamuudha. Waan seeccannu keessaa seeccaanuudha. Waan nuuf ta'u keessaa hammaarrachuudha malee irraa fagaachuu miti. Yeroo keenya internetii Facebook irratti gubuu otoo hin taane kaayyoo keenya ittiin barbaadannu keessaa argachuufidha. Summiiwwan adda addaa keessa jirra. Kanaaf wantoota jiran seeccachuu keessaa barbaadachuun akka dirqama ta'edha. Kanaaf wantoota har'a addunyaa kana keessaa dhiibbaa inni guddaan har'a qabxii tokko wajjin ilaallee xumurra. Internetiin inni guddaan kan inni fide keessaa akka addunyaatti namoota hedduu miidhu keessaa addiction yookiin immoo isa araada jedhamudha. Globaalii har'a internetiitti namoonni addict yookiin immoo summii internetiitiin qabamanii dhukkubsachaa jiran namoota miiliyoona 420dha. Namoonni miiliyoona 420 har'a summii internetiitiin dhukkubsachaa jiru yookiin immoo sammuun isaanii mind control ta'eera. Kunis immoo qorannoo meetaafiiziksii yookiin immoo meeta anaalaayisisii yeroo dhiyeenya kana joornaalii saayibar saayikooloojii beevirii sooshaal neetwoorkii irratti maxxanfame irratti akka dubbatutti global prevalensiin internet addictionii parsentii 6 akka ga'ee fi keessumaa inni guddaan isaa naannoo middle east naannoo eeshiyaa kana harka 10.6 akka ga'u keessumaa noorzeernii fi western europe immoo xiqqoo akka ta'e 2.6% akka ta'e qorannoon ni gaggeessa qorannoon ni ibsa jechuudha. Kanaaf currently the global prevalence of the internet induced addiction reaches around 6% and it's estimated that the prevalence of global internet addiction is going to be increased. Kunis immoo qorannoon kun akka jirutti fuulduratti internet addiction kun akka dabalaa deemu. Kanaaf araadi kun immoo araadota jiran caalaa araada akka dhugaatii ejjaaf tamboo akka caaluuf namoonni baay'een jireenya isaanii kanatti dabarsanii akka laatan araadi kun fira isaanii jibbisiisee nama isaan hin beekne jibbisiisee nama isaan beeku jibbisiisee nama isaan hin beekne akka dhaloota barsiise. Kanaaf dhaloonni baay'een kun har'a kophaa galeeyyii akka ta'an eenyummaa lammii isaanii dhiisanii maalummaa kaayyoo isaanii dhiisanii kophaa akka jiraatan araada irraa kan ka'e sammuun isaanii waa biraa yaaduu dhiisee wanta sana duwwaa akka yaadu fira isaanii bukkee nama isaanii bukkee otoo hin taane kan isaan irratti fookas gochaa jiran nama isaan hin beekne fageenya taa'e waliin haasoo duukaa akka ta'eef araanni kunis immoo har'a akka addunyaatti namoonni parsentii 25 ta'an ji'a tokko keessatti internet addiction sana akka develop gochaa jiran. Kanaaf namoonni baay'een har'a internet globally average per day for social media kan jedhamu average per day social media kan jedhamu namni tokko internet kan inni fayyadamu guyyaatti sa'aatii tokkoof daqiiqaa 44 yookiin immoo sa'aatii 444 yookiin immoo sa'aatii 2 daqiiqaa 24 fayyadama. Keessumaa biyyoota akka Ukrainii fi biyya United Kingdom fi Philippines keessatti immoo sa'aatii 10 guyyaa keessaa kan fayyadamanis hedduudha. Keessumaa namoonni tokko kontiinersii haga sa'aatii 14 akka fayyadaman namoonni jiru. Kunis immoo har'a namooti baay'een sochii qaama dhorkee namoonni iddoo tokko deemuudhaaf lafa tokko deemuudhaaf kaayyoo isaanii dagataniiru. Kanaaf namoonni baay'een manta akka ta'anii lafa tokko ta'anii oliif gadi waan hin deemneef har'a dhukkuboota hedduuf saaxilameera. Namoonni baay'een achirraa fiilmii kana ilaaluudhaan fiilmiiwwan tokko ilaaluudhaan akka gaangisterii yakkaaf saaxilamaniiru. Hanni baay'een kan inni develop ta'e oriijinaaliin isaa fiilmii ilaaluudhaan. Kanaaf nama saamuu nama jeesuu dhiiga dhangalaasuun kan inni dhufe araada internet irraa jalqabeeti.
Kanaaf har'a biyyoota tokko keessatti araada fiilmiirra arganii namoonni baay'ee jireenya isaanii appilaayi gochuudhaan namoota baay'ee qalu, namoota baay'ee ajjeesu, namoota baay'ee saamu. Sababni isaa waan argan hojiitti geeddaru. Waan hin agarre hojiitti geeddaruun hin jiru. Namni waanuma shaakalee baasee mul'isa waan ta'eef. Kanaaf dabalataan immoo araadni kun namoota baay'ee ejjummaa fi xuraa'ummaa garaagaraatiif saaxileera. Namoonni baay'een jireenya isaanii kana intarneetii dhiisuu akka hin dandeenye amansiisaniiru. Buddeen isaanii, kaayyoon isaanii, barnoota isaanii dhiisuu wayya malee kana dhiisuu hin danda'ani. Namoonni baay'een hirribaa gaafa kaan jalqaba kan isaan cheek godhatan feesbuukiif imeelii isaaniiti. Jalqaba ka'anii kaayyoo kadhatanii ka'uurra yookiin immoo nagaan obboleessa obboleetti gaafachuu kan dursu moobaayilii isaaniirraa keessaa suusii ta'ee jalqaba feesbuukii isaanii follow godhu yookiin immoo feesbuukii isaanii ilaalu. This is a great addiction. Kanaaf namoonni baay'een waa'ee jireenya isaaniif dhimma hin qaban. Araadni kun immoo araada intarneetii duwwaa otoo hin taane televezyiinii yookiin dhaglaalii dabalata. Televezyiinii irratti namoonni baay'een suusii qabatanii sagantaa tokko yoo isa ilaalan malee boqonnaa kan argannes kan jiru. Kanaaf sagantaa diraamaa tokko, sagantaa fiilmii tokko yookiin nama follow godhan yoo ilaalan malee boqonnaan isaanii hin ta'u. Kanaaf namicha argine taanaan jireenya isaanii baay'ee akka dhiphatu. Kun immoo namoota baay'ee keessatti immooshinii yookiin miira hin taane fideera. Kanaaf hanga barbaachisuu ol yoo ta'e wanti hundumtuu summiidha. Hamma barbaachisuu ol yoo ta'e summiidha. Gara biraa har'a addunyaa kana keessatti biyyoota jireenya keenya keessatti inni lammaffaa inni jalqaba araada. Inni lammaffaa kitaabaan itti fayyadamu baay'eesaa intarneetii itti fayyadama ofii koo akka soorsiitti kan itti fayyadamu. Lammaffaa immoo dhimmoota kanaa kitaaba isaa Zarihuun Gabree waangota dhaloota mancaasan keessatti baay'ee barreesseera. Thus I quote as a quote godha akka referansiitti ittiin fayyadama isas kitaabichas. Is my reference. Kanaaf mucoolii miidheera. Har'a ijoollonni baay'een miidhaa intarneetii keessaa tokko mucoolii miidheera. Mucoolii yookiin daa'imman har'a abbaa fi ijoollee isaaniif jalqaba kan agarsiisan qalama qabachuu, iskiriptoo qabachuu osoo hin taane moobaayilii qabachuudha. Ijoolleen jalqaba kan isheen jalqabdu geemii taphachuu jalqabdi malee qubee barachuu hin jalqabne. Kanaaf ijoolleen baay'een kan jalqaba beekan maqaa geemiif, maqaa fiilmii, maqaa taphattootaa beeku malee maqaa fira isaanii hin beekan. Har'a abbootiif abbaa fi ijoollee isaanii dubbii waaqayyootiin qaruu gararraatti geemii taphachiisuudhaan dubbii babbareedaa akka dubbattu gochuu barbaadu malee ijoollee isaanii sagalee waaqayyoo keessatti guddisuuf yeroo hin qabani, mul'ata hin qabani har'a. Har'a addunyaa kana keessatti namoonni baay'een mana keessatti iyyuu namoota galaniin dargaggoonni yookiin namoonni galaniin fiilmii ilaalanii ijoollee kana gudeeddaa hin taaneef saaxileera. Bara 2012 keessa Ameerikaa keessatti ji'a tokko keessatti daa'imman 123 humnaan gudeedamani. Namoota wajjin jiraataniin barsiisota isaaniitiin gudeedamani. Kanneen keessaa daa'imman umurii waggaa 5 gadillee keessa akka jiranidha. Kanaaf yakkaaf daa'imman kana susceptible godheera. Namoonni fiilmii kan ilaaluudhaan internet addiction warra ta'an daa'imman kana hedduu isaanii karaatti hambiseera. Dhiiga dhangalaaseera. Kanaaf ijoolleen sammuu nagaa akka hin guddanne namoonni daa'imman barachuu caalaa internetii irra oolu. Guddachuu caalaa intarneetii irra oolu. Dubbii waaqayyoo dubbachuu caalaa intarneetii irra oolu. Kanaaf sammuun daa'immanii kun baratee addunyaa bu'aa buusaa yoo jenne bu'aan buusu. Kanaaf abbaa koo haadha koo ijoollee qabdaa. Ijoollee kee dubbii waaqayyootiin guddisi. Dargaggoota jiran guddisi. Kanaaf dubbii waaqayyoo keessatti godhi. Taphni rakkina hin qabu. Taphni irra geemiin irraa bor buddeen hin ta'u. Dhalootaafis hin ta'u. Bor taphatamee bira darba. Wanta irra ilaallu bor hin jiru. Kan jabatee darbee hafu dubbii waaqayyooti. Nuni amantii lallabna otoo hin taane Kiristoos Yesuus hin lallabna. Kaayyoon keenya immoo inni guddaan buddeenaaf otoo hin taane dhugaaf jiraanne darbuudha. Sababni isaarra nuni gaafa dhalanne duune Kiristoos wajjin duuneerra waan ta'eef du'aan laman du'u. Maqaa barbaanne otoo hin taane jireenya barbaanne arganneerra waan ta'eef isa caalu arganna. Addunyaan harka nuuf rukutuu otoo hin taane nuti inni mootiif samii waaqaaf lafa uume harka nu rukuteera. Kanaaf nuni Kiristoositti dhaannee itti gaafatamtoota addunyaa kanaati. Nan jedha abbaa koo yasa tajaajiltu yasa jaalamtu nuni addunyaa kana keessatti warra dhugaaf jiraatee darbudha. Waamichi keenya waamicha mootota gurguddoota addunyaarra hin caala. Sababni isaa dhimma addunyaa keessaa nu ilaallanne hin jiru. Cubbuu irraa kanaaf. Ani nama hundumaati. Sababni isaa addunyaarraa kan ilaallanne cubbuu duwwaadha.
ani paastoriidha, aktivistiidha, barataadha, barsiisaadha, whatever ani jireenya koo keessaa waan hundumaa jechuun barbaada. Cubbuurraa kan hafe. Sababni isaa ergama koo fixachuun barbaada, atis ergama kee fixadhu. Kaayyoon macaafa ifa Kiristoos kanuma dhaloota ibsuudha. Karaa hundumaa guddisuudha, karaa hundumaa karaatti agarsiisuudha. Buddeenaaf hin waamamne. Sadarkaa barnoota guddaaf hin waamamne. Inni guddaan dhalootaaf jiraachuu waamamne. Ya paastari ya wangeelaa ya saraaji ati raajii duwwaa waamamte ton taane dhaloota waamamte. Barsiisi gorsi dhaloota karaatti deebisi ifa ta'i. Yeroo keen gubiin bara keen gubiin dhaloota oolchi. Wangeelli innati lallabdu dhaloota oolchuu qaba, dhugaa barsiisuu qaba. Hinceetan tarkaanfattan jedhi rakkinan qabu nama ce'u taanaan rakkinan qabu hince'a waan ta'e bittinimiin nama kufu garuu jabeessi. Nama ce'utti ce'uun isaan oolu rakkinan qabu yoo itti mubaattis nama ce'utti maalsaa itti himta. Isa kufu garuu akka inni kufne harka qabi. Isa beelee harka qabi. Dhugaa wangeelaatti himi. Akkuma mootota akkuma Isaayyaas fa'a akkuma Elsaa'i fa'a mootota bira dhaqii jalloota taanaan mootota jalloota hinduu ta'edhi. Hiyyeessa irratti waan hin taane raajiin gurguddoota irratti dhaqii kana balleessite jedhi dhugaa qajeelchi. Elsaan mooticha bira dhaqee ati yeroo kana Eeliyaasis mooticha bira dhaqee akkas goote jedhe. Har'as waajjira keessa deemee dhugaa lallabi. Warra jallina ta'an jallaa gootaa jirta jedhiitti himi. Dargaggeessatti himi, guddaatti himi. Yoos gatiin kee guddaa ta'a. Waldaa nama 10 nama 20 sharaa walitti qabdee dhaloota walirraa waan sassaabin irraa muuxatiin sababni isaa irraa yoo irraa muuxatte boorkan sirraa muuxatutu jira. Waanuma irra facaafte boraan matta. Yaa dargaggoota gurguddoota siniin hin jedha lafa jiraattanitti nagaan siniif haa ta'u. Sinin jaalladha, sinin kabaja. Ayyaanni Waaqayyo siniif haa ta'u. Jiraadha. Nagaan siniif haa ta'u. Humni siniif haa dabalamu. Hamaan sinin argatiin. Diinni keessan sin jala haa kufu. Jalloota, mootota, whatever Awurooppaarraa, Ameerikaarraa anaaf sintu kaasa. Nuni jalina mormina dhugaaf jiraanna. Haadha hiyyeessaaf hin dubbanna. Isa beeleef sin lallabna. Kaayyoon keenya maqaa argachuu otoo hin taane jireenya argachuudha. Jireenyichi immoo harka keenya irra jira. Sinin jaalladha. Sanbata gaarii sinii hawwa. Torbee dhufu asumarraa jalqabee miidhaa intarneetii waliin laala. Ammasitti garuu ayyaanni Waaqayyoo dibati Waaqayyoos sin wajjin haa ta'u. Baay'ee sinin jaalladha. Mijatee otoo hin taane qoraattii keessa dhaabbanne dhugaa lallabna. Hamma torbaniitti Shalom. Ameen.